Ashamaa harka fuunee jaalatamtoota fi hordoftoota kan koonaa kan jaalalli bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu isiniin jecha har'a dhaamsa gabaabduu isiniif dhaamuu barbaanne keessattuu warra Dubaa'ii gara biyyaa galaniif jechuudha. Wanta isiniif dhaamuu barbaanne dhukkuba koronaa vaayirasii irraa wuxxeetii isaa yeroo isiniif kennamu bilbila keessan irratti meeseejiin isinii dhufa jechuudha. Kun immoo bilbila keessan irratti meeseejiin kan isinii dhufu yoo gara biyyaa deemtanii bilbila keessan irraa meeseejii salaalanii wuxxeetii keessaniin sin dabarsuu hin danda'anii. Kana rakkina kana hambisuudhaaf immoo gaafa mana yaalaa dhaqxan akka waraqaa ragaa chaappaadhaan rukutanii isinii kennan itti himuu qabdu jechuudha. Akka gara biyya galuudhaa kaatan itti himuu qabdu. Isaanis waraqaa chaappaadhaan rukutanii isiniif kennama jechuudha. Akkasitti inni biraa kiiloo jedhameen olitti baachuun gatii guddaa isin kaffalchiisu waan ta'eef kiiloo 23 borsaa lamatti jechuudha. Jalatti immoo kiiloo 7 kiiloo 23 irraan kan hafee jalatti kiiloo 7 isarraa kan ol darbu yoo ta'e kiiloo takkittiitti diraamii 44 kaffaltu waan ta'eef kanarraa illee of qusachuu qabdu jechuudha. Waraqaan ragaan kun baay'ee isin barbaachisa. Yoo waraqaa ragaa kana qabattanii hin deemne amma wuxxeetiin keessan qorannoo keessan isinii geggeessanitti achitti jechuudha. Warreen dhukkuba qaban keessa waan isin teechisuu danda'aniif kana asumatti fixattanii deemuu qabdu jechuudha. Inni biraa namoonni baay'een kanneen akka teebii minaa bitannee deemuu hin dandeenye kan jedhuuf immoo gatii baay'ee isin kaffalchiisu. Teebii tokkotti televiziyoonii tokkotti jechuudha diraamii 1,000 isin kaffalchiisu. Asitti gatii meeqan bittu achitti immoo qaraxasaa ammana kaffaluurraa of qusachuu qabdu. Birrii amma hojjettan qabattanii deemtanii waan bitachuu maltan biyya keessanitti galtanii bitachuu qabdu. Kanaaf qaraxaa akkasuma namaa kaffaluurra waan bitachuu maltan biyya keessanitti bitachuu qabdu jechuudha. Kana hiriyoota keessaniif sheer godhaa. Yaada gabaabduu isinii qoonnee kana jechuudha. Yaada biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii isiniin jenna.